Jaarsi tokko hajjii godhe karaa biyya gadii sanii maqaa isallee himu du'e amma rabbi rahmata isaa haa godhu. Hajjii miilaan godhan ni beektaa dur manguddoon ta'e. Nama lama ta'anii hajjii godhan miilaan. Osoon kaabaa jala xawaafuun shakke jee anumaatu amma biyya teenya sanii dhufee xawaafaa isa dhiiroo jee uf shakkee akkana qunxuuxee uf laalee jira. Afaan isaatiin naa hime jaarsu wallaahi afaan isaatiin. Waan oduu namarraa fuudhanii sa anumaa jeetiin uf shakkee hoggaan akka qunxuuxe anuma jee nin dhagaya. Eelaal mee dubbii ajaa'ibaa ati rashoo. Gisee hunda akka jaarsanii ta'uu si barbaachisa. Hoggaa ati lubbuun tun akka tokko si goggoote akkas godhii ilaali. Umar bin Khattaab minbara irratti ol bahee guyyaa tokko Khuxballee bar ummanni sahaabaa wayi nuu qara jee eege. Ani zamana dur ijoollummaa tiyyaa dullattii ganda keenyaa takkaaf re'ee bobbaaseetiin waan nyaadhu naa kennite jeetuma gad bu'e dur. Amma ni jette akkasati. Namuu shariifaa fakkaatu yaa akhi maal nama fayyada kan maal nama fayyada. Namni rifate yaa amiira almu'miniina maadha aratta bihaadha maalumatti feete waan kana minbarumarra baatee lubbuma tee xiqqeessitee gad bu'uun maaluma ergaa waan kana keessa bara ani odumaan taa'uu Lubbuun tiyya anta amiiral mu'miniin keef naan jette jedhe. Ee amiiral mu'miniin jette natti hasaaste jedhe. Saniifin ol bahee likkii siitti himee gad taa'e. Garuma kanaafi hin irraanfatanii ban narraa hin irraanfatin baabaa kiyya. Hin irraanfatin abshir abshir ittiin kafaltuun hin irraanfatin. Si gargaara. Jiruu fuuldura deemtu si gargaara. Karaa namni yoggaan inni fashalu gaafa karaarraa dabre irraanfate. Karaa fuulduratti deemu dagate. Karra dabre irraanfate alaaman fashalaa beeka.